Baabu shuruuxi fi nikaah, ulaagaa sharxii gartee warri kaayyate, sharxii intalti kaayyatte. Sharxiin ani Naayiroobii na teessiftaa, biyya biraa nan geessitu yoo jaartiin jette, hoo wayita nikaa sii godhan. Sharxii, baabu shuruuxu fi nikaah. An Uqbata ibnu Caamir رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحق شروط، irra haqni gartee shartii ulaagaan، أن توفوا guutuudha به ما استحللتم به فروج، waan qaama isii kasaalaatti halaal godhattan shartii guutuu qabdan jechuun, yoo gartee ani gartee maarii tiyya cash fedha yoo jette, cash malee abadan nikaan hin godhina, cash malee hin fedhu jette takka. Ani warra keessanii nan galchitu, warra keessanii nan galchitu, kophatti mana naa goota yoo jette, akkasin malee na heerumu yoo jette, haya siifin godha jee waan san godhuu qabaa, warra isaanii galchuu qabu, kophan mana godhaaf. Shartii nama tokko abbaan shartii itti godha. Miciyyoon doktora, doktorummaa dalaydii, mindaa wayyaa nyaatti, doolaara 1000 yookaan 2000 nyaatti haa jennu. Kana intala tana naa kannaa jee wal jaalatan isaaf miciyyoon. Abbaan shartii itti godha, miciyyoollee shartii itti gooti. Maal jaaniin? Dalagachuu hin dhoorkitu, doktorummaas deemtee dalagatti, dalagachuu hin dhoorkitu. Shartii micoota kee dalagachuu hin dhoorkineeti. Haya yoo jee, dalagachuu dhoorkuu hin danda'u. Waan ja'uun, hayyee kaan sin dhoorkine, maallaqa achirraa argattu doolaara 1500 yoo argatte, 500 kiyya yookaan mana ta'es. Godhuu ni danda'a kana? Hin danda'u yoo shartii itti godhan. Shartii itti goonaan maallaqa isiillee cabaa takka gaafachuu hin danda'u. Takka deemtee dalaydee dhufti. Immoo waan takkaa jira, isiin mana tadii mana balle mana wanni godhuu hin qabdu. Ilmaan tarbiyaa ilmaanis, guddisa ilmaaniitis waa cufa godhtee yeroo isii duraa wanni hin taanetti godhuu qabdi waan kana. Takka. Yoo immoo doktora taate, shartii ittiin godhin manatti dhorkuu danda'a. Hin deemtu. Lakkiin hin dalaga. Yoo dalaydee doolaara 1500 yoo argatte, 500 kiyya. Okay jettee 500 kennite, 1000 sii fudhatti. Yookaan mana dhorkuu danda'a jechuudha. Mirga. Waliigalleen shartii waan akkas akkasiiti. Hedduurra wal dhabde garuu lamaa hin. Aya an Ibn Umar أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نهى عن النكاح الشغار. شغار ni beektanii, walgara jedhanii. Walgara, walgara moo maal jettanii? Walgaraa mi? Walgarri kun Oromiyaa tana keessa naannootti beekamuu jira, naannoon jirree jira. Oromiyaa tana keessa yeroo hedduu jechuudha. Walgara jechuun an obboleettiin qaba, ati obboleettii qabdaa, an obboleettii yaa sii kannaa, ati obboleettii naa kannita. Maariin hin jirtu jidduutti. Shigaar. Shigaara gartee maariin jidduu jiru. San haraamii, nikaallee baaxila. Yoo maariin jidduu jiraatte hoo, anillee maariin kannaaf obboleettii keetii. Obboleettii naa kannite. Anillee maariin hin kannaaf, atillee anis sii kanne, atillee maariin ni kannitaaf obboleettii yaa. Akkasin nikaa godhattaa jechuudha. San umaan qabuu gartee ulamaa'iin warra didee jira. Umaan qabuu irratti walii galan fatwaa godhan. Afaan Oromootti walgara yaaniin kaa. Walgara moo maali? Walgarumaa yoo? Akkas afaan Oromoo walgara. Ati wallee hin beektuu isaa, ganda keessan hin jirtu, sirra laalu. Jijjiirraa. Ee, jijjiirru mee waluma jijjiirru. الشغار kunoo ni fassaran nu ayyee. الشغار والقري أن يزوج الرجل ابنته على أن يزوج الآخر ابنته. Atiis intala tee kennitaaf manguddichaa. Manguddichillee intala isaa sii kenna. Atillee intala tee kennitaaf. ليس بينهما صداق. Mahariin ka jidduun jirre kuni haraam. Haraam. Amma yeroo hedduu dubartii hedduutu warri keenya kana jijjiirraadha. Maarii sii kanneen naan kennin. Nikaan akkasii baaxila. Nikaan akkasii baaxila. لا شك في ذلك. Nikaan akkasii baaxilaa jechuudha. Azaaruufi. Nikaan akkasii baaxilaa jechuudha. Shigaarri akkasii. Aya. An Ali ibn Abi Talib. Isin galeemi? أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن النكاح المتعة يوم خيبر وعن لحوم الحمر الأهلي. نهى أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجمان ربي نهى ندورك عن نكاح المتعة. Mutaa jechuun nikaa guyyaa sadiif itti qananiite. Nikaa godhattee, dubartii nikaa godhattee guyyaa sadiif wajji raftee achi booda hiiktee biraa deemtu. Yawma Khaybara, gaafa gartee lola Khaybara, waan luhuumil humurii, foon gartee harree irraayis ni dhoorkee, al-ahliyyati, harree gartee nuti biyyatti bishaan itti guuranu tana nyaachuun dhoorkaadha. Harree harre diidoo ta'an immoo ta burree burree san ni nyaatta. Nikaa muta'atii kana duuba gartee Shiyaan ammallee fayyadamu jirti. Nikaa guyya sadiif dubartii nikaa godhattee wajji raftee biraa deemtu. Walaakin nikaan biyya takka dheyxee biyya san baatii jahaan taayoo jette, baatii jaayoo turte godhachuu ni dandeemu hin dandeemu irra wal dhaban. Dhufee namtichi kuni zinaan godhu ni fuudha. Fuudhee gizee gartee baatii 3 taa'ee, 4 taa'ee, 5 taa'ee fuudhee yoo taateef achumaan itti fufa, fudhatee deema. Yoo hin taaneef hiikeetuma dhiisee deema. Waadaa yejuus ulamaa hedduu gartee kana fatwaa irraa godhe. Walii galee akkas. Baabu maa jaa'a filistii alistimaar, alistinmaar akkasii mi baabu alistinmaar nuuni mi nuuni mo alistimaar nuuni miti illa alistimaar, alistimaar wal isti'zaar. Istimaarri mari'achuuni, istiizaanni hayyama irraa fuudhu. Istiimaarri sayyibaaf, istiizaanni dubartii bikraaf. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasul sallam laa tunkahu al ayyaamu hatta tusta'amar. Laal, kunoo istiimaar. Al ayyaamu jechuun tagartee heerumtee baatee sayyibaa jechuudha. Waan kiwul ayyaamaan immoo ayyaamaan naman fuudhinis, dhiiran fuudhinis ayyaamaa jaaniin, dubartiin heeruminis ayyaamaa jaaniin. Yuxlaq laa tunkahu, hin kannamtu, hin kannan, nikaan godhan, al ayyimu hatta tusta'amar. Sayyibaa akkan akkanaa ilmaa baluu gartee nu gaafatee, akkam jettaa, siif taa'ee, lakkii naan ta'uu, naaf tahaa dubbattisiin. Naan ta'u, ani hin fedhu san harkaa isaatu hin fedhu. Abbaa hojii ni haasofti. Maaliif? Takka shurufkaa dhiiraa agartee heerumte heerumte sodaa waan jaa hin jiru qabdu isiin sayyibaan akkas. Si galee agartee waa cufaa waa takka gartee isii yaamaniituma akkan akkana gurbaa warraa baluu tokko nu gaafatee siif ta'a. A'aa, lakki, hin fedhu san. Si galee hin fedhu jetti. Maal? Abbaan gurbaa gurbaa isaatiif akkam nikaa godhu? Hoo abbaa intalaatu abbaa gurbaa kanaan intala tiyya tana nikaa godhi yoo jedhani ajajuu danda'a yeroo takka. Haya, walaa tunkahu, hin heerumsiisan, albikru, intala gartee dubrummaa qabdu, hattaa tusta'azan, hanga hayyama irraa fudhatanii. Nika si goona ilma abaluutiif ni hayyamtaa? Yoo cal jette jaalatte, yoo immoo no jette hin jaalattu. Usnaan isiin hayyamteera. Lanna'u Rabbi irra ka beeku jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan jee yoo isiin uste hayyamuusiiti. Hayyamuusiiti. Qaalu, waan jaa, yaa Rasuulallah, wa kayfa iznuhaa? Si galee izniin isii akkamitti intalti dubraa ni qaanfatti abbaadhaan ilmaa baluutiif si kannina yoo jaaniin ni qaanfatti abbaadhaan hayaa fi hin beektu akkam jennaan kayfa iznuhaa hayyamni isii akkam jennaan an taskuta cal jechuudha. Lanna'u rabbira namni beeku hin jiru. Cal jennaan isiin taateef. Gurbaan sani taa'aaf jechuudha. Lakkii baabaa lakkii. Yookaan deemtee ayyoo dayitee ayyii hin taane gurbaan san jettiin. Ayyoon dhuftee abbatti himti jechuudha. Yoo abbaa dura dhaabbachuu sodaattee jechuudha akkas. Kanaafuu dubartii intala xiqqoo dubrummaa qabdu abbaan gartee akkana akkana jeeti gartee hayyama isii gaafata. Sayyibaa ni mari'ataan. Isaan lachuu isaan duubaa odoo isaan hin feene nikaa godhuun baaxila nikaan sana. Laa shakka fi dhaalika. Dhorkaa. Jarri kam warri walamee wal jaalatu. Yoo walii galan walii gallaan ka manguddummaa ergitiimi. Manguddummaa abbaa kiyya birra geettiinimi. Hogguu san ni gaafata ka abbaan. Laazima gaafata. Ilmi abaluu na gaafate siitee jira ee naatee. Okaa maal jaa wajji fixannee nuti jaan gurbaan. Fixannee jarri gaa manguddoon dheeteetuma kaa. Jarri gaa fixatanii nu ergatanii. Dhumatti dubbiin akkasuma. Maal? Keessummaa eegi jettiin abbaa. Amma teekinooloojii beektaa. Baabii keessummaa dhufa. Kalaas. Ati intala teeta dubraa wajji haasa'i. Waan cufa firii godhi. Booda yookaan fiigee muuma jala kutti maal jedha? Maal jedha? Isaan wal ta'anii yoo abbaan didee abbaa waan diduuf laalan. Isaan wal ta'anii yoo abbaan didee maaliif dida? Shanyummaaf dida moo? Kutaaf dida moo? Miskiinummaaf dide moo? Hin salaatuu dide moo? Gosumma qabaaf dide moo? Warra isaanii badaaf dide moo? Warra isaanii qomaaxummaa qabaaf dide moo? Laazima kun qoratamuu qabaa jechuudha. Hireef dide moo akkas hireen isaa naa godhu. Hiree eeshiree. Hireen fuudhaa heerumaa achi ni hafte hoo. Hiree faranjii Ameerikaan asii imtihaana nu gootan. Baabu laa yankihu. Baabu laa yankihu almuxallaqatu salaasan hattaa tankiya zawjan ghayrahu. Dhufte kunoo. Baabu laa yankihu. Nikaan godhatan. Almuxallaqatu salaasatu hattaa tankiya zawjan ghayrahu. Jaarsi namni tokko yoo jaartii sadeenitti irraa fixe. Siike jaan Jaanuwaarii irratti. Awoo wal dhabne guddoo wal araarsiteeti. Awoo rajaatu jii rajaatu. Baatii 6 hojii ta'an ammaas mirqaaneetuma. Ati kafna goote goggoydu siike jaan ammaas. Ammaas wal araarsan. Awoo rajaatu jii bakka rajaatu. Amal 2 hojii jiraatan. Meeqa hafeef? Tokko hafeef. Lama kutee mire. Ati kaafeen sirraa kuchiisa. Kafna gootee mijaan. Kaafees fuudheeti dhawaa samitti kute. Oguu kana rajaatuun hin jirtu. Kalaas kan amma hadiisni irraa dubbachuu deemu. An Aishata qaalat Aishata radiyallahu anhaa qaalat jaa'at imra'atu Rifaa'ata al-Quradii jaartiin Rifaa'a al-Quradii rasuula dhufte ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqaalat waan jetteen kuntu niin tahe inda Rifaa'ata al-Quradii Rifaa'aa jalaan ture jaarsa kiyya Rifaa'aan faxallaqanii na hiike fabatta xalaaqi sadeenuu narraa fixe. Fatazawwajtu nin heerume ba'adahu isa booda Abdurrahmaan ibn Zubeyrin heerume. Abdurrahmaan ibn Zubeyr heerumeetiin wa innamaa ma'ahu mislu hudbati sawb qaamni isaa kasaalaa akkana itti ilaalu huccuu carqii paastaa waa takka humna hin qabdu lannahu jaarsi duraa gartee qacooloo dalagaa isiin hin danda'e inni hin danda'u akkas jechuu jirti amma isiin. Abdurrahmaan ibn Zubayr illee riwaayaa Abu Daawuditti yaa boo isuma dura bira deebi'uu feeti malee ani sirriitti wajji rafee jira. Ani sirriitti wajji rafee ni kijibdi. Jaarsuma duraa deebi'uu feetee yaa Rasuulallah. Idan duuba dubbiin hedduu khatara. Duuba isiin lafaa kaatee akkamitti qaamni saalaa isaa laafaadha akkamitti jechuu dandeessa. Dubbiin jabduu. Haaya. فتزوجت بعده عبد الرحمن بن زبير نيرمي وإنما معه إساولين مثل فكاتا هدبة الصوب هندارا غرتي طرف فوطا دبرتي غرتي كنش أكن لك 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 جو سنو غرتي قام سالاسا كسي فتبسم نسيك رسول الإسلام خوف لرسول ويتغنى أبو بكر في صحابات كجرا دلل أبو بكر آه. Abootu Rasuula bira teessee kariyatti tun qaaffi. Laa ilaaha illallah jee garte. Fatabassama Rasuula sallam, ergamaan Rabbii koflee, waqaala, waan jeen, aturiidiina an tarjii, aturiidiina jeen, hay deebi'uu feeta si galee, an tarjii ilaa rifaata, rifaa bira deebi'uu feetaa jeen. Laa jeen. Ee wayta sin jette laa hin ta'u jeen. Hattaa tazuuqii usayla ta'u, usaylaan walqunnamtii saalaa jamu asal, usaylaan tasgiir jamu asalin, tasgiiru asalin jechuu kiyya, jamu asalin jaami, tasgiiru asalin, asala gartee deema kana usaylaa jedhaniin. Ak deema wayta gartee wajji rafan kana akka deemaan mi'ooytiidha dubbiin. Shahrul asal jeen Arabni illeen, wayta gartee fuudhanii baatii takkittii gartee aruuzaa san shahrul asal jedhaniin Arabni wayta kana. Duuba sani fakkeessee Rasuula Islaamii, lakki, hanga atilleen gartee mi'aasaa dhandhamtu, innillee mi'aa ta'e dhandhamu, isa bira deebi'uu hin dandeessu. Leenna'uu namni tokko, namni garii maal godha? Jaartii sadeenitti irraa fixeeti saahiba isaa yaamee, awoo kottu, awoo edan waa nikaa godhadhu, edan wajji rafii, ganama naa hiikii jedhan. Sanilleen muhallil lahu janiisa, korbeessuma re'eetti obsuu jee Rasuula Islaam. Korbeessa re'eetti obsu san gartee musiiba sanilleen dhoorka. Namtichi saahibni kee ati hiiktee irraa fixxee, saahibni kee fedhu fuudhee, odoo ati hin ajajin fuudhee wajji rafee, an kanan fedhu jettee wal lolanii yoo inni hiike, ati itti deebi'uu dandeessa. Ati deebi'uu dandeessa. Odoo wajji hin rafnees yoo hiike, laal, jaarsi lamadaa jechuun odoo hojii qunnamtii saalaan godhii yoo hiike, ati fuudhuu hin dandeessu mallee. Dirqama hojii rafuu qaban. Dirqama hojii rafuu qaban. Nikaan farshoo ni qabu. Nikaan farshoo ni qabu. Siifee jechaa tuan bulu. Waa takka hiikaatuma bulaame. Har'a idanuus ni hiika. Borullee maas dhugee dhufee hiika. Tanaaf nikaan nama sakraanaa, out of control, waa takka quban qabunni. Kanaafuu nikaan isaa akkasuma ta'aaf akka jabeessiteef shari'aan. Ah, miskiina. Eh? Haraaraanii goodhiroo. Haraaraa kana waan dubbanne gaa shari'aan. Waan agarreetti. Galee haraaraa irraa hamaa beek. Haraaraatilleen maali boo? Ifkuman qabnu haraaraan na jira, reefuu hiikee jira. Dhiiroo akkami tasaa hoyaa marfuul qalamni taati. Amma barra sakraanni marfuul qalamte. Haya. Duuba gaa فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال أتريدين أن ترجي إلى رفاعة؟ رفاعة ديبو فيتا؟ لا، حتى تذوقي أسيلته ويذوق إن اللين أسيلتك. سيقالي إن اللين أنك قرتي سيوجي رفي مئة دندمو. قالت، وان جت عائشة، وأبو بكر عنده، أبو بكر رسول بلا تاوجر، وخالد بن سعد في الباب، خالد مو خالد بن سعد بابر ولا تاوجر، ينتظر أن يؤذن له، هيما رسول الله بربادو فلارة تاوجر، يؤذن له. فنادى، نلالله ولارة، يا أبا بكر ني أستاذ، intalti nu baay'ee isitee waan jettu dhagartu si galee, waan isin jettu hin dhageessu. Yaa Abaa Bakr, alaa tasma'u ilaa haadhihi maa tajaaru bihi inda Rasuul sallam? Alla, intalti tun waan Rasuula bira lallabde, alla banne dubbiin baddee jechuudha si galee. Amma yoo gartee dubartiin yeroo hedduu ni himatti, hin danda'u, naa wajji rafuu hin danda'u yoo isin jette, warri koomentii kunii fi warri wanni kun waa arrabsuumi. Takka gartee gaaf tokko live irratti wal fuuneeti torbaan tokko waa takka dadhabee, gamas achi qabee dadhabee, firraa jedhuu kutee, Suudii irraa kute, isaa uraafanii darbanii maaltu balaadha gartee si galee akkas. Kanaafuu yoo hin dandeenye, muumma keenya ganda hakimaa dhaqe. Yoo hakimoonni hin jenne, intala namaa azaan godhini kan lakkisii, abbaa namni biraatti haa fayyadamu. Yoo faltaa si galee, carraa namni biraatiif kan lakkisi, carraa qabdee taa'iniin. Kiniin lakki haraam hin qabu moo? Akkamitti haraami? Kiniin yoo ati sin godda'in, yoo akka malee sin godhin, akkam taata abbaa kiyya? Duuba faatee inni deemti. Egaa, ay. Muka dawaa ni goota. Kiniin guyyuu fudhachuunis si godda. Dura onnee si dhaaba. Badaadha. Si galu jira. Immoo ati daftee gartee waan fudha barti deemu yoo dhuyite. Deema yoo dhuyite. Habhab kana gartee bishaan isaa yoo dhuyite. Fayyitee rabba. Na qaanyeessi jee duuba halkuu gortee kiniin fi gurraan onneen dhaabbatte kun kutee bara. Viagra moo maal jettanii? Bineensa badaa san salliqimsinaa maasalaama. Kutte ati. Ka fiige sin dhaqabu. Dhukkuba onnee faa qabaannaan qaq badaadha jechuudha. Kanaafuu naga ifin halaakin ifa laaka namni irra guddaan jechuudha. Amma innis fuuchuun sirrii jechuudha. Maayet. Inni jaartii biraa fuudhu malee sitti deemu jechuudha akkuma siif. Ka rifaa'aan ta'a. Hanga inni dhedhamu hanga. Rifaa'aan hanga dhugaa hanga wajji rafanii wal qunnamtii saalaa wal ilaalamma eega meeshaan isaa laaftuudha jette wajji rafne hin neeyne jechuudha. Sigalu jira amma sa isin maa kokkofattan dalaga jirra dalaga jirra bakka adii isinurraa bira kutii hoo maaluma jara gartee egaa azaa qabdan boo isin darasaa baabu ashiirati nisaa dhaabe bakka khalaas. Assalamu alaikum.